Ati giggimmi hin jedhin waan an siin jedhe okee qofa naan jedhe. As ergi jedhaniiti kaan achi si ergu kanaatillee ka akkasii kana as ergi. Akkasii. Nurraa korrajan nuun jedhu. No, isaan akkam godhan beektaa? Isaan akkana godhaniitiin innillee achi akkana godhe, isiinillee achi akkana goote quba kanneen. Ana immoo laali kaa kanneen jechuudha argite. Quba jijjiirtee. Quba jijjiira. Change fiqir jedhama. Sila baadhee mana keessaan zoora kiiloo meeqa qoyati? Ana baatee immoo. Hamzaan amma Gaafa booyaan ana dhaqu malee jaalalaaf hin ta'u. Inni waliin jiraanne. Hamzaa faana. Guyyaa takka dhibame mana yaala na geesse marfee na waraane achiin gara kananiif inni waliin jiraanne hin beeknu. Rabbi takaleessa nyaadheen nan deebisin. Marfee akkamii? Marfee kaa yeroo namni nama dhukkube doktorri nama waraana. Waan jechuudha. Taadaan akkamitti si waraana ni doktora? Na fide kaa doktora bee. Marfee na waraaneetti. Hamzaadha. Ni kijibde, ni kijibde, haati faatee ni kijibde. Kabajamtoota fi jaalatamtoota dhaggeeffattoota Maali? qophii tanaa hundi keessanuu haati faatee ni kijibde. Kijibdittiin tullaala aboo hinaaffaan Indoomii Hamzaan akka fidee. malee likki godhaa jira. Indoomii kana ka isarraa hin dhabne yeroo Namni hunda. biraa kan indoomii fidee fi dhufe ishiin Hamzaadha itti laashee keessatti ani bade. Marfee waraan. Yaa boonuma kijibde hundaafuu garuu bakka kana isin hin agarsiisu Marfee tokko qabatee dhufe. yoo isin laaltanii adda baafattan malee kun Hamzaadhaa miti garuu akkana hin jiru. Caqqi gisee nama godhu. Nama nas xallabu kiisiin gimmaan isaatu. Baxxaqi. Raachee koo. Maal qaba soo achi jiraadhee dhufee dugda sii qaba. Dugdi maal godha? Laphee moo dugda? Ati moo? Dugdarra fiigda maalidha? Laphee qabu moo dugda qabu? Maaluma sii ta'u? Si dhukkubaa jira saa? Lakki haara gaafa na kolfisiistudha. Asi dafqisiisaa qoy. Hafuura kan kee addaan si kukkuta. Maalirratti? Bar gizee dargaggummaa gayan akkanaa bar. Yeroo dargaggummaa guutanii jaalala namaatiin booji'aman akkas nama godha. Akka nama tulluu bareetitti hafuurri addaan nama ciccita. Baby, baby, my bacha, Maalitti? baby, you're very important my bacha. Bacha koo. Bachaan maalidha? Afaan Hindiiti? Bacha jechuun beektuma? Hin beeku. Ka galgala galgala dibatan. Dibatanii ka'anii rafan. Haa maalidha ammaatti na dibachuuf fiire? Soo danda'ameeti. Ta'uu dideere. Kaayiroo dhufuufaan jira bara. Wuyi bachaa koo dhugaa rabbi si simadhe ka akka gaariitti. Garuu ani Bar laali kaa kifilii tokko laali akka ajaa'ibaa kanas sii qabee firiijii itti ol galchee laali kaa kookaa kolla tafe miriinda tafe moo laali kaa guutuu siin jedha. Okay, mana kee moo? Mata kiyya ee. Mataan hoolaa tokkichi isaa hin hafne. Bakka. Raachuu koo akkam baqa yeroo baqaan argitu bishaan kana si obaasa dheebuu si buusamu. Yeroo yeroon si arguudha yeroo baay'ee kanan dhugu. Next yeroo takka akka rammeedhaa fi hiriyyaan isaa walitti godhan isaa walitti haa godhannu akkan. Achi as ergi kan keetillee akkanatti. As ergi. Ati giggimmi hin jedhin waan an siin jedhe okee qofa naan jedhe. As ergi jedhaniiti kaan achi si ergu kanaatillee ka akkasii kana as ergi. Akkasii. Asiisi gara kaameraa walitti haa qajeelu. Hin ta'u kana bira ta'a. Ani mucaa kana dhugaa rabbi faaraa wajjin jiraachuu jira. Akkana qabe akka rammeen qabe sanitti hin argine ati profaayilii isaanii. Maali ati immoo waan namni godhee goona namni immoo wanti nurraa korra jennu hin jedhu. No, isaan akkam godhan beektaa? Isaan akkana godhaniitiin innillee achi akkana godhe, isiinillee achi akkana goote quba kanneen. Ana immoo laalika kanneen jechuudha argite. Ati quba jijjiirte? Quba jijjiira. Change fikir jedhama. Ati bar deemteettaa dhafaate. Raachee ko bar siif jecha wanni hin goone hin jiru bar. Rabbitu darajaa kana naa kenne. Silaa baadhee mana keessaan zoora kiiloo meeqa qoyati? Ana baatee immoo. Inni immoo jaalala akkamiiti immoo? Nafaattee mana keessa jirtaa? Raachiyyee. Inni Hamzaan dhufe kunoo. Of biloog godhe asii biloog godhe baran akkuma inni jooyin godheen biloog godhe. Hamzaan amma booyaan naqu malee jaalalaaf hin ta'u. Gaafaan argitu Hamzaan maal sitti fakkaata ture? Siidaa gootota kunoo kan faranjoota argite kan keeppiidhaan dhaabbatan baratan. Hamzaa dhageessee? Hamzaa kamiin jette ati qoy? Hamzaa isa malaataadha. Hamzaa kufiyya. Hamzaa Hajii moo? Minna. Minna. Raachiyyee. Oye. የኔ ፍቅር. Oye. Ati akka nama biibbeen godhatin ka akka nama aaree. Baby yoon siin jedhe yes, oh my God, baby, calm down naan jedhi. Dheeratu immoo. Maaf dheerata? My hair yoon siin jedhe yes, my body lotion naan jedhi. Kana hunda akkamittan shamaddada qo'annaa dhafaate? Kutaa meeqa baratte qoyati? Kutaa meeqa baratte? Gizee fudhata kaadha inde maali dhafaate gizee fudhata bara Ingilizanyaan kan hundi guyyuma tokko shamaddadanii fixu. Hamzaa osoo taate ilaali kan hin jiraa miti bakka. Yoo ati Ingiliffaan itti himte inni Oromoffaan deebisee si hiika. Eenyu Hamzaadha? Maaliif Ingilizanyaadhaan hin deebisu? Ingiliffaan yoo deebiseetti hin jedhe rifeensi duraaniyyuu kan sirra jiruyyuu gara sirra dhumachuutti deema nama shakkisiisa jedhanii. Malee Ingiliffa wallaaleeti miti baay'ee barsiisaa. Rifeensi duraan irra jiruyyuu kan duuba kana jiru sunuyyuu gara dhumachuutti deema. Kanaaf Ingiliffa hin dubbatin hanga addunyaa tanarra lubbuun jirtu jedhanii manni yaalaa dhoogge. Malee Hamzaan Ingiliffa wallaaleeti miti Ingiliffa lukaan irra deema baay'ee. Maatiin isaa hundi biyya faranjii jiran. Innis achi dhalatee achi guddate. Akka carraa biyya kana seene malee. Turistii kan seeneetiin irra cufame. Haadha Faaxee koo wajjin jiraachaa turtan miti maaltu uumame koo? Inni waliin jiraanne. Hamzaa faana. Guyyaa takka dhibame mana yaalaa na geesse marfee na waraane achiin gara kanaan inni waliin jiraanne hin beeknu. Rabbi takaleessa nyaadheen nan deebisin. Marfee akkamii? Marfee kan yeroo namni nama dhukkube doktorri nama waraana. Maal jechuudha? Taadaan akkamitti si waraana ni doktora? Na fide kaa doktora bee? Marfee na waraaneetti. Hoolaan hoolaa gurguratanii biyyaa baatan waan takka takka hin barreessinaa jala kanatti. Mudee koo, geetish koo, hayi koo. It's under control. Raachee koo. Okoo, haadha Faatee koo. Mee yeroo takkitti hin jiraa miti. Meen. انت مين؟ نعم؟ Hamzaadha. Hamza. Maali? Indoomii fidee. Indoomii kana kan isarraa hin dhabne yeroo hunda. Okay. Hamzaa maxxa. Marfee irraan. Marfee qabatee dhufe. Maalinni? Qaxaruun marfee har'a ture moo? Indoomii kaartoonii ilaal kan waan inni baadhatee naa fide ilaal. Rabbi isaaf haa ta'u dhugaa rabbi waan ji'a takka nyaadhu osoo manaan bahin. Mataan koo godhe. Haa. Okay, isumaaf dhufe ka? Ee isuma fiduu dhufe. Deemee. Rabbitu darajaa kana sii kenne haa dhuguu. Guyyaa tokko marfee achi ji'a guutuudhaaf indoomiin sii dhufe. Baay'ee laalikaa baay'ee baay'ee akka malee miira keessa galee jira maal akka ta'e hin beeku nama walloleen ta'ee waa dubartii wayii karaa irratti waa arge ta'ee Hamzaan laalkaa akkuma sanittuyyuu yeroo dabbaa dubartii argu keeppiin isaa kun akkana jallata keeppiin isaatiif ka isaatiif ka isaaqii kun yeroo dabbaa argan akkana jallatan garuu irraan bu'an malee waaqatu irratti eega. ብርድ መቶኛል መሰለኝ። Haadha Raachiyya ወይ qabime yeroo takka si mooyadheetiin qixaatii baqa hin jiraa miti. Si mooyadha laata. Guys hundumti keessan double tap double tap godha. Akkamii amma amma jechuudha caammaadhaan onnee kan kee keessa seenaa jira moo keessaa bayaa jira waan bayaa jiru si fakkaata. Ati caammaadhaan onnee koo keessa galuu barbaadde? Jechuun amma ati ilaalka suufa gurraacha kana uffattee jechuudha. Caammaa shuulii kanaan onnee tiyya keessa seente. Hamzaan caammaa adiiyyuu godhatee seenuu dadhabe ati caammaa gurraacha godhattee seente. Maal rakkoo qaba yoo an caammaa godhee seene? Akkas uffadheen seenee qoy Wai. Walitti maalimu. Kaayya. Naas raddeekaa sirriitti akkas uffadheen gal seenee Wai raachuu. Akkasittan seene. Akkana seente kun olaal akka amma jirtu kana manaatsiriin sirraa nafne wanni hundi sirraa nafne onnee tiyya keessa akkana seente. Achi keessa wookii gochaa hin jira moo maal tandalaaqaqee hin ciisee moo maal godhe onnee kee keessa? Seentee buna dhugaa jirta. Reestooraantii qabattee. Onnee kee keessatti moo? Onnee kiyya keessatti. Reestooraantiinis kanuma kooti moo namatu achi keessaa reestooraantii qaba? Ati bar namatu siif hin beekne malee ani yeroo gadi fageessee si himee abbaa qabeenya guddaa Oromoo jedhamtaa jechuudha. Namatu si hin beekne malee jechuudha. Gin qabeenya sana akkamitti akka horattee saambusaa nyaattee horachuu kan kee Oromoon ragaa siif bayan jedhee yaada. Gaafa hadda ragaa siif hin bayan gin gaafa ati duute Oromoon bara san raachuu bara saambusaadha ni maqaan. Thank you, Kamila. Guys, two perfume. Haa mooyadhu haa mooyadhu. Guys, two perfume. Guys, two perfume. Guys, perfume lama. Saron, thank you. Guys, two Hundee perfume. Amma doonaatii lama nama naa kennu dhabe nama 1000 keessaa doonaatii lama nama naa kennu dhabu jechuun gadda onnee nama cabsu. Kamila ko. Onnee Sisoko. takka nama naa darbu dhabuu jechuun Thank you, nama Kamila. gaddisiisa malee nama hin gammachiisu baay'ee. Guys, any gift is double. Akka namoone. Akka namoone. Guys, any gift is double. አንደኛ ቅጣት waan ofii adabbii tokkoffaa moonteeti Hamzaan keessa yaa fayyisu dhufe. Guys, any gift is double, guys. Guys, any gift is double. Abdii ishii Mooyinni maali jechuudha. Guys, double. Guys, double. Ishii win strike keenya eegaa at least. Siisoo kiyyaa dhooqa. Ishii tap tap godha. Na dhageeffadha amma. Giiftiin hin jiru miti. Giiftarri hin jiru. Ijoolleen tap tap gootan tap tap godha. Yeroo takka takka kuma gallu ayinaa akkana laaleen natti hima bakka. Akkana laalee akka kuma gallu natti hima. Kanaaf hundi keessa yeroo takka tap tap godha. Tap tapiidhaani 900 inni giiftii hin fide sun nu tap tapiidhaan fiduu qabna. Bira gahuu qabna jechuudha. Guys, double tap double tap godhaash. Waan ofii maaloo haadha faaxeen badii guyyuma guyyaan akkas dhufii dhufiitii nu taphachiisi. Nu aznaannaa tabara. Raachee koo. Bar onnee tiyya keessatti hin jiraa miti. Achi garmaatee kaatee garas achi garmaamtee kaatee gizee as garmaamtu anna dhukkuba hin ciisu ciisu na barbaachisa boqonnaa ያስፈልጋልኝ እኔ። እንትን እረፍት ፈልገሽ ነው? እኮ ታዲያ ምንድን ነው? Sa'a 24 laal kaan jiraa miti bakka. Ani waan biraallee osoo hin taane laal ka hidhii kan kee kana naaf oofa akkana kaase. Akka mandariinan jechuun hin jiraa miti. Goddee jechuudha nyaataaf gettee akkana gararraatee kanatti yeroo isin akkana rarraatu namni akkana ollaa bakka hawwutti bakka waan biraa osoo hin taane bakka hidhii kan kee kana nu hawwisiisa. I like your hidhii. Hidhiin maal jedhamti iyyuu Ingiliffaan, sorry. Guys, akkana mooyanne. Hin kolfitaa jara kana teettee. Ay haadha faate araadaadhumati foon haadha ko. Urga gaafa bakka soodaretti urga gaafa bakka soodaretti si argeeti. I swear to God, I don't know akkamitti akkan isin ibsu wallaale bakka. Deemu ko ጌትሽ አባቴ ክበርልኝ ወንድሜ ገርማምቶል። Eenyutu na tacammaqee qoy akkanatti amma. Okay, soodareetti na argiteetta. Maal akkana na tama nama tacammaqummaa barbaachise? Haadha faatee koo si jaalanna foon haadha koo. Ingiliffaan naa galatse. Ani hojii uummata michii kanaaf otte jechuudha. Fiqirii kiyya afaan Oromootiin naan ibsini. በእንግሊዘኛ ግለጽ። እሺ እሺ haadha faatee, your love is milk, your love is milk but not drink. Yes. በቃ ከእንግሊዘኛ kana caala baay'inaan. Your love is milk but not drink. Bakka kanuma. Ishti kan biraas ta'e ati immoo sirraan timirtii fudha እንግሊዘኛ. Kallaa kana faadariin kiyyaa mucattii tiyyaa I love you, love is not milk naan jedhama. Yes, love is milk but not drink. Yaa ani kana faadariin kiyyaa naan jedha sa'a 24 yoo asii dawwalu. እንዴ fatheriin kee immoo love is not maaliif እንግሊዘኛadhaan sii gallaza? Ko mucattii tiyyaa I love you, love is milk but not drink naan jedha. Fatherii immoo Yaa አንቺ fatheriin isa raadaadha kaa? Jaalalli an siif qabu mucayyoo kiyyaa aanani garuu hin dhugamu malee naan jedha. Ishee haadha faatee koo boruuf immoo axanneen fida kaa እንግሊዘኛ kan biraa axanneen fida ishii. Akkam suuraa kee kan kee, sorry, dagadhee waan kana kaleessa illee si gaafadhe si jala seenee dagadhe wanna jechuun viidiyoo gaafa dura suuraa kan kee irratti keekii hojjedhe san siif hin ergamu ni maxxansa. Keekii hojjetti suura kooti. Ee tisheertii ba'a. Haa maxxansu moo haa dhiisu? Ara maxxansii maaliif hafa? Wuyi raachee koo. አይዞሽ። You like kissing? Ati ijaan guuriin gisee hawaasiin jedhu yes qofa jedhi. Kissingii kan jaalanne hoboosuudhaaf deemtaa ree ati ani? Ay. Waa'ee kissingii dubbannee ija dhiibda yoo ta'e maaliree faayidaan kan kee? True love love is milk hin jedhu konkaan kun jedha tokko jala kana taa'e. Deem kayaatu iyyuu hin beektu dandeettii fuyyuu bada karaa bade deem. Deem of jala bada. Haadha Faaxee girgirri dhiisi. Ciao nagaan buli giiftii ko. Boru ko boru. Raachee ko. Wayii haadha Faaxee kee. Bar gizee na biraa deemtu bar lukaan deemta natti hin fakkaatu waan xiyyaaraan barartu na biraa kaatee akka allaatti kola baastee barartu natti fakkaata bar. Waan deemee sin argu natti hin fakkaatu. Haadha na argita haadha Faaxee. Maal akka ta'e hin beeku maqaa yeroo ati naan jettu na biraa deemtee kaatee natti deebita natti hin fakkaatu bakka achumaan deemtee bakka cufatte silkii achumaan lixxa natti fakkaata. Qoy daqiiqaa takka sii deebisaa meeseejii yookaan ammoo waan takka yeroo ati naan jettu bakka maal seenaa jedhu. Taqaraa caalii natti cima jaalalli kan kee. Haadha nan deebi'aa waan. Akkam ija kan kee dura deemaa hin jiru jedhe bara amma gisee akkana na laaltu kana jechuun ija kan kee dura deddeemaa hin jiru. Haadha ija koo fuuldura jirta malee. Ay, ishee kafee Haadha Faaxee bakka. Naaf jiraadhu. Ishee haadha Faaxee qo'atis naaf jira.